Amma kana keessatti suuqii tokko hin bananne baajaajii tokko hin bitanne asii fachi otoo jooruu gama gamana otoo dhaqu gaararra otoo deemu bishaanirra otoo deemu mana nama dhuunfaatti otoo simatamu anaaf siif. Bartoota 12 jiran keessaa dubartoota keessa makamee kan dhaabbatu eenyuun argate? Yohaannisiin argate. Fannoo isaa jala dhaabata. Du'uu yoo barbaachise qophii xumureera. Biraan hafu kaleessa sin jaalladha jedhee har'a biraan miliqu jedhee dhaabata. Hin dhaabatta otoo qilleensi har'a ka'e. Inni sidiiqu otoo dhufe hin dhaabatta amma dhuguma fannoo jalatti si argu. Waldaa keessatti si argu. Iddoo faarfatte sanatti si argu. Iddoo lallabduu iddoo barsiiftu sanatti dhaabattaan argamtaa dhuguma. Moo hoyiirumaani suuqatti galtee akkuma jaraa sana achii baatee wanti dhaam jettee waan garaagaraa sababa biraa haasofta laata. Nu'oo waa'ee biyya Arabaa dhaqanii achitti hojjettuu namaaf ta'uu firfaarii Arabaa nyaachuu waliirraa nyaamu. Ceeteetta waliin jennaan sarraatanyaa namaa ta'uu waliirraa nyaamu. Isa akka nuuraa janiifis waldaa dhufna. Isa duumessa gararraa yoo magarreenuu isa mana namaa diinqa namaa laallaa kana too guddatee nutti mul'ate kana walitti himna dubbiin jireenyaa dubbiin qaraanii horraa suni dubbii dhiigni ho'a cinaacha keessaa burqee isa kaan keessaa waraansa buqqisee ofiisaa eeboodhaan waraanamaa warra dheebonne jedhaniif ani bishaanii na dhugaa utuu jedhu ani buddeenaaf na nyaadhaa utuu jedhu buddeena isa lafarraa bisi yaaddayina ani xinnoon baay'isaa hin jirreen fidaaf utuu jedhu karaan hin jirre galaanarrayyuu karaan jiraaf utuu jedhu lafarratti dachaa dhibba waaqarratti jireenya iyyuu qabdu utuu jedhu anaaf siif jecha anaafsiin waraaname. Inni waraanes nama kan inni waraanameefis namaaf.